qopheessummaa waajjira ministeera muummeetiin hayyoota hirmaachisuun kan gaggeeffamu mariin addis waq dhimmoota finxaaleessummaa siyaasaa amantaa fi sabaa irratti mari'ateera. Marii kanarratti hayyoonni barreeffama ka'umsaa kan dhiyeessan yoo ta'u hirmaattota waltajjichaatiin yaadaa fi gaaffileen adda addaa ka'uun irratti mari'atameera. Dhimma xiinsammuu finxaaleessummaa irratti barreeffama kan dhiyeessan ogeessi xiinsammuu Dr. Mihirat Dabbaban finxaaleessummaan kallattii adda addaatiin mul'achuu akka danda'u ibsuun namoonni umrii dargaggummaa fi ijoollummaa keessa jiran ilaalcha finxaaleessummaatiif saaxilamaadhaa jedhaniiru. Tsinfanyinnati yemmisabaachuu nagar mindinna ba hullumnu sa baand makniyaata aygaba. Namni finxaaleessummaatti kan seenu sababoota garaagaraatiin dhiibbaa hawwii hin taane maallaqaa fi kanneen kana fakkaatan ta'uu danda'u. Seenessi sirrii hin taanes sababa ta'uu danda'a. Finxaaleessummaan miidhaa olaanaa fidaa akka jiru kan ibsan Dr. Mihirat furmaata giddu galeessaa kan ta'u sochoostota finxaaleessummaa irratti hojjechuu akka ta'e eeran. Alamaawoq tilliq fertaayil giraawund no emnat liyoon ichilaal. Wallaalummaan finxaaleessummaaf haala mijataa uuma. Seenes miidiyaaleen waan kana babal'isuu waan danda'aniif keessattuu dargaggoonnii fi namoonni umurii ijoollummaa keessa jiran saaxilamoodha. Kanaaf manneen barnootaa yuunivarsiitiiwwan kana irratti hojjechuu qabu. Finxaaleessummaa kamuu ittisuuf mahandisoota yookaan sochooftota ilaalcha finxaaleessummaa irratti hojjechuun barbaachisaa ta'a. Finxaaleessummaa sabaa fi siyaasaa irratti barreeffama kan dhiyeessan hayyuun yuunivarsiitii Haroomayaa Piroofeesar Jaylaan Waliyyee finxaaleessummaan siyaasaa bu'uurri isaa siyaasaa akka ta'ee fi olaantummaa ofiif qofaa kan fiiguu fi duudhaawwan dimookiraasii kan diigu ta'uu eeraniiru. Finxaaleessummaan sabaatis duudhaa sabaa diiguun wal waraansaaf akka saaxilu eeruun finxaaleessummaa sabummaa mul'atan hambisuuf mariin gama hundaa cimee itti fufuu akka qabu ibsan. Iheenin lamas qarrat. Finxaaleessummaa sabaaf siyaasaa hambisuuf furmaata fiduuf hojii guddaa barbaada. Furmaata keessaa tokko marii gaggeessuudha. Mariin akkanaa hayyoota gaggeessitoota amantaa gaggeessitoota siyaasaa akkasumas qaamolee hawaasaa biraan ga'uun mariidhaan wal hubachiisaa furuun ni danda'ama. Dhimma finxaaleessummaa amantaa irratti barreeffama kan dhiyeessan hayyuun yuunivarsiitii Baahir Daar Dr. Salamoon Tashoomaa gama isaaniitiin finxaaleessummaa amantaatiif dhiibbaawwan keessaa haalaa fi alaa jiraachuu eeruun qorannoowwan gaggeessuu aadaa wal danda'uu fi walitti dhufeenya amantoota jidduu jiru cimsuun akka barbaachisu ibsaniiru. የሃይማኖት ጽንፈኝነት ከውጪ የውጪ ተጽዕኖ አለ የአውድ ተጽዕኖ አለ የውስጥ ተጽዕኖ አለ ፊንጣሌሱማን አመንታ ዲባ ከሳፊ አላቀባ ዲባ ከሳ አዳ ፊ ዱዳ ኢትዮጵያኑማን ሂኩን ካናላሞ ካራ ሲርናቲን ፉሩን በርባቺሳ ፊንጣሌሱማን አመንታ ከለቲ ተኮ ቆፋ ሂንቀቡ ከለቲ አዳዳቲን ሙለቹ ደንዳ ካናፉ ፉርማን ከኑ ቀብኑስ ካራ አዳ አዳ ታውቀባ ዱዳ ወልቲ ዱፈኛ አመንታ ጭምሱን በርባቺሳ ሞቱማ ፊ ቃሞሌን ንሚላለቱ ሁንድ ገይራ የገሙ በሁ አከቀባኒስ ሂማኔሩ hirmaattonni marichaa finxaaleessummaan dhiibbaa hawaas dinagdee fi siyaasa irratti dhaqqabsiisu olaanaa akka ta'ee fi hayyoonni fi qaamonni ilaallatu hundi irratti hojjechuu akka qaban eeraniiru.